Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار، أجارنا الله تعالى من النار، آمين يا رب العالمين. Obboleeyyan Islaamaa, ummata Muhammad, gabroota Rabbii, khutbaan keenyaarra humayyuu haasawa malee waa takka irratti hin hundaa'u. Waa hedduudha inshaa Allah haasawuu jiraata. Masjidni keenyaas faraaga faarigh, laysa fiihi illa alqaliil. Allah yaa Rabbi nun jejin, yaa nama keessummaa kanu keessa jiru nun jejin. Waa akki kun aadaa teenyaami, waan akkana godhe ani waan beeku. Marhaban, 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 maashaa Allah. Maaliin jaa, maaliin dhiisa? Guyyaa Jummaa, guyyaan Jummaa guyyaa Rabbiin jaalatee, guyyaa Rabbiin jaalatee ummata jaalatuuf qooda godhe jechu. Guyyaan Jummaa guyyaa Rabbi bira jabaati. Namammaasi ummatarraa Rabbi bira jabaati, guyyaa Jummaa qoodaa qaba. Ummata Muhammadi jechu. Gaafa duree Rabbal Aalamiinaan guyyaa Jummaa kana kulli ummata dabreerra fide, Yahudaa Nasaaraarra fide. Faqaaluu, akka ja'an, nuti kani feenu guyya Rabbiin uumaa addunyaadhaa eegalee guyyaadha ammaas irraa raawwate feenaa ja'an. Nasaaraan akka jette, guyya Rabbiin uumaa khalqii eegale nutis irra ibaadaa godhuu feenaa jettee didde Jummaa. Nasaaraan ammoo guyya Rabbiin uumaa irraa raawwatee guyyaa sun nutis feenaa jette. Guyyaan Rabbiin dalagaa eegale guyyaa Alhadaati. Guyyaan ammoo Rabbiin dalagaa fixe guyyaa Sabtiiti. Yahudaa Nasaaraan akkasi Sabtii fi Alada malee didanii Jum'aa didan. Eega isin diddan jeen Rabbiin qooda ummata Islaamaa, ummata Muhammad godhe jechu. Hogguunii fi duuba guyyaan Jum'aa, guyyaa Jum'aa, guyyaa Jum'aa kana keessatti sa'aa takkaa jira. Tan du'aa'iin isii keessaa lafan buunee Rabbiin namaa qeebalu jechu. Guyyaan Jum'aa guyya Rabbiin keeysatti Aadam uumee, Haawallee uumee, Jannata galchee, Jannataa baasee, towbaa isaanii qeebalee, Jannataa baase guyyaa jabaa jechu. Waa guyyaa magaalaa keessa yayaa'aniimi. Waa guyyaa dhafirraa gaatole mana taa'anii rafaniimi. Guyyaa fuula duraan fiiloo duraa qabatanii, fiiloo duraa dhaban tatti aantu qabatanii, akkasi kuxbaas dhaggeeyfatanii, Qur'aanaas qara'anii, Rabbi bira goojjoo jaarratanii, Rabbi fuula garagalani malee guyyaadha Maashaa Allah akkana masjida qullisaniimi jechu. Namni namaa qara'u kunilleen hamilee dhaba, qalbii caba, masjidaas qalbii caba, maleekoowwanillee qalbii caba. Haashaa lillah. Rabbi qalbii nun cabsin. Rabbiin akkaa nutti haa godhu. Guyyaan jum'aa jabaadha samaal janna yaa obbaleeyyan kiyya haashaa lillaahi. فالنبي عليه الصلاة والسلام ذكر يوما بعد صلاة الصبح فقال عن عرباد بن سارية رضي الله تعالى عنه قال وعظنا رسول الله موعظة بليغة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا فقال أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد حبشي فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلال وكل ضلالة في النار أجارنا الله تعالى وإياكم من النار كما في أبي داود. Wanni Rabbal Aalamiinaan jibbu akkaan jibbu shirki. Ammoo sheeyxaanni shirkiirra bid'aa irra fedha. Bid'aa waan shari'aan tahin shari'aa godhachuu. Reefu akka jenne fa'inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalaal wa kulla dalaalatin finnaar ajaarana Allaahu ta'aalaa wa iyyaakum minan naar jedhe. Fa'inna khayral hadiisi caalaan haasaawaa kitaabullaahi Qur'aana Rabbiiti. Qur'aanni Rabbii kuni wahuwal kalaamul munazzalu alaa Muhammadin lil-i'jaazi bi'aqsari suuratin minhu al-muta'abbadu bitilaawatihi ay al-musaabu alaa qiraa'atihi walaw biduuni ma'naahu duuna ghayrihi minhu bada'a wa ilayhi ya'uudu qadiimatun naw'i haadisatul aahaadi. Fa'inna khayral hadiisi kalaamullaahi ja'a. Caalaan wanni ilmi namaa haasaawuuni kalaama Rabbiiti, Qur'aana Rabbiiti jechu. Qur'aanni Rabbii kuni higgi mangisti, gadaa Islaamaati. Yoo Qur'aana kana bulan malee, yoo Qur'aana kana dalagan malee, waan hin jirre takka isinitti hin fakkaatin laal. Yoo Qur'aana kana dalagan malee, yoo Qur'aana kanatti amanan malee, yoo waani Qur'aanni kun ji'u dalagan malee aakhira bakka hin qabanii beekaa. Diini jechuun, amanti jechuun aadaa heeraami. Akkuma itti beeynu tokkotti taha jechuumi. Wanni akka taate haa taatu jedhanii if dabarsan waan amantii hin tayini. Wanni amanti'ii akka Rabbi irraa dhufe malee hin tahu. Akka Rasuula dhufe malee hin tahu. Akka Rasuul sahaaba dabarse malee hin tahu. Akka sahaabaan itti nuun geeyse malee hin tahu beekhaa. Salaanni sagannu. Ka akka Nabi Muhammad malee hin ta'u. Sadaqaan sadaqannu akka Nabi Muhammaditti sadaqate kanninu malee hin ta'u. Iimaanni amannu akka iimaana Nabi Muhammad malee hin ta'u. Islaaminnaan himannu islaaminna akka Nabi Muhammad malee hin taatu. Walidhaa saniifuu if goggodhuu hin ta'u. Shaqshaqii hin qabu. Ziqii malee hin qabu amantiin jechu. Amantiin alaa rarraa manaa mancaa baanan tahuu hin tahu. Yoggu masjida keessa jiran nama Rabbii tahanii yoggu masjidaa gad bahan ka guduraa tahuun hin tahu. Islaaminnaan keessaa gubbaan. Halkanii guyyattis tokko ta'u, bobbattis galattis. Akka ja'an iimaanni ummataa, aqiidaan ahlusunna wal jama'aa rabbaaniyatun, saabitiyyatun, shumuuliyyatun, tawqiifiyyatun, tawdiihiyyatun, wasaxiyyaa jedhan. Amantiin teenya iimaanun rabbaaniyya, amantii Rabbirraa dhufte, tan manaamaatiimi, tan yaadaa malaan amananiimi, tan yaadaa malaan qabataniimi. A'aa ta akkana godhan ni taati je'an takkaami. Rabbaaniyya. Laa taqbalu ziyaadata wala naqsa. Leeysat minal leeysat manaamiyyatan. Waan manaamaatiimi. Maali malee rabbaaniyya qalbii godha. Namni waa namaa himu wanni laffa'uuf. Haa namni kun qalbiidhaan qabatu. Akka duniyaa barakaa arkatee aakhiran nagaya arkatu jechu. Nama yoo armaa gad bahe waan kana nuun ja'anii himuu hin dandeenye waan dhabamu. Hellattu immoo isin keessa waan jiru. Amantiin teenya rabbaaniyyatun, saabitiyyatun, shumuuliyyatun, tawqiifiyyatun, tawdiihiyyatun, wasaxiyyatun kamaa jaa'at anillaahi bijibriila ilaa Muhammadin wa min Muhammadin ilaa asahaabihi wa halumma jarra hattaa yantahi risaalatu ilayna. Erga laal diini jechuun rabbaaniyya. Allahey Rabbirraa dhufte jechuudha. Manaamaan hin arkeen taatu. Ammoo nama garii ka amantiin isaa waanuma manaamaan arke amantiin lakkaawwatuu taha. Amantiin teenya leeysat kadhaalika rabbaaniyyaadha malee manaamiyyaami. Ta'liimiyyaadha malee jaahiliyyummaami. Yaqiiniyyaadha malee ijtihaadiyyaami. Waan yaadaan malaan je'an takkaami. Lammaffaan ammoo saabitiyya. Amantiin teenya saabitiyya. Akka gaara Madarroo kana laal. Gaara Madarroo oowwe je'ee gaaddisa hin barbaadu. Dhaammoodhe je'ee huccuu hin barbaadu. Qilleensi isa hin kaasu. Galaanni isa hin kaasu. Eega duudee taa'e guyyuma addunyaan diigamtu diigama jechu. Amantiin Islaamaa akkuma gaaraa kana. Itti ida'uu hin tahu, irraa hir'isuu hin tahu, tartii wahii itti idaana, wahii irraa hir'ifna, nu irra beekaa hin tahu, hin sossoohu jechu. Duudaa tahan malee. Marhaban. Akkasuma ammaas saabiti akkasuma ammaa shumuuliyya. Amantiin teenya tashmalu ahlal ardi wa ahlal samaa'i. Amantiin warra samiitii fi teenya takka akkasi beekaa laa. Amantiin maleekoowwanii amantii Rabbiin akkana amanaa je'e. Kan maleykaan qabdu, kan nabiyyoowwan samii jiruus qaban, ka dachii awwaalamees kan qaban. Suni amantiin teenya alhamdulillah. Amantiin ummataa warra looni amanuu jira, aduu tana amanuu jira. Ji'a kanatti amanuu jira. Ooliyaadha je'ee gudurutti amanuu jira. Maraatuma kan akka amanuu jira. Bishaanuma taa'u kan akka amanuu jira. Amantiin teenya alhamdulillah rabbaaniyya, saabitiyya, shumuuliyya. Amantuma warri samii qabu nutiis qabne jechuudha. Yookiin warri samiituu si jajaa bar. Ammaas afraffaan aman shumuuliyya. Ammaas amantiin teenya tawqiifiyya. Akkuma Rabbii Rasuula irraa as dhufte malee hin taatuu bar. Tawqiifiyya. Akkasuma jala deeman. Waa garii firraa dhiifnaa hin ta'u. Nama biratti immoo waa garii niin dalagaa guu kophaa niin dhiisaa hin ta'u. Tawqiifiyya. Akka Rabbii Rasuula irraa dhuftuma jala deeman jechu. Amma edoo diin kana dhuga qabanne akka Rabbii Rasuula irraa dhufe jala yaane hodduun namaa maraatan nama lakkaawa jechu. Ammoo isaa biyyaa fayyaa maraataan isa malee jechu. Ammaas tawdiihiyya waani gargariin baasa, niin addeeysa, niin bayyansa yattuumii bayaan min indillaah wa inda rasuulihi Rabbii rasuul biraa addaatti jechu. Wasaxiyyaadha ammaas laysa fiihi ifraaxu walaa tafriix wasana dabruu hin qabdu akka khawaarijaa irraan naanee hin taane akka murji'aa maali malee wasaxiyya iddu galeeyti jechu. Wasana dabruus hin qabdu, dantaa dhabuudhaas hin qabdu. Kan jaartiin hin sagadne ati sagaduu hin jattu walumaan sagadu jetti. Ka atii fi haati manaa sagaddan ilmaan hin sagadanii hin qeebaltu. Nama hamachuu hin qeebaltu. Nama walit diruu hin qeebaltu. Qabyaalumaan bobbahanii galuu hin qeebaltu. Shirkii dalaguu hin qeebaltu. Amanan numa amanan malee, sirban numa sirbanii malee qaama garii ni dhoyfannaa hin taatu. Amanan numa amananii malee keessaa duuba addaa goonaan hin taatu bara. Akkasit duuba Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ba'da salaata subii gorsa ajaa'ibaa tokko gorse. Ba'da salaata subii irraa raawwatan. Gorsi ulamaan nama gorsitu yoggayyuu gaaruma waan dhagayan numa fudhatan, waan dhagayan numa qeebalan malee gizee malee laaqana qabbaneessaniin hin taatuu bar. Aboo arman laaqanaan namarraa qabbanaawa. Ehee eeysa dhayna, ehee eeysa dhaynaan taatuu bar. Namni amma gurraan ilmii Qur'aana Rabbii dhagayuu dheeysu, namni amma hadiisa Nabii gaarii san gurraan dhagayuu dheeysu, eeysuman dheeysa? Dheeysu eeysumaa isa baasa? Haashaa lillaah! Waan takkaan arkin, waan takkaan dhagayin, gurra jaarsaattillee. Nama diin dheeysu, nama ilmii Rabbii dheeysu, haashaa lillaah! Nun godhin Rabbiin nun godhin yaa Rabbi jiidhaa goggoge goggogaa jiidha yoo nu goote malee jechu. Akkasi duuba Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam wani nuti itti gammannu, wani nuti islaamni itti gammadu tokkoffaa islaaminna ummata Muhammad tahu. Ee, walaakin Islaaminnaan jijjiirama hin qabne laa faa'idata laha, bu'aa hin qabduu beeka. Akkasit duuba hoggu gorse, gorsa ajaa'ibaa gorse, gorsa ija nama boochisu, ka qalbii rifachiisu, ka qalbii rifachiisu, ka ija nama boochisu, nun godhin goggogaa imimmaan hin qabne. Haashaa lillaah. Duuba sahaabaan akka ja'an, gorsi ara Nabi Muhammad kuni waa gorsa duriimi, gorsa nama du'uu deemu fakkaata, wallee nu biraa deemuuf deema, akkam taana ja'anii mee maal nu dhaamtaa ja'an jechuudha. Waa gorsa nama nama keessa hafuu fakkaatu. Gorsa nama du'uu deemu fakkaata. Mee maal nuu dhaamtaa jedhaniin jechuudha. Gorsi fallaahu azza wa jalla rabbal aalamiinaan binafsihi wa huwa daa'i. Rabbiin daa'iidha. Nama gorsa. Fannabiyyu binafsihi huwa daa'i. Nama gorsa. Wal ulamaa'u kulluhum daacuuna. Warra nama gorsu. Wa khuxbatul jum'a hiya min ad-da'wa. Khuxbaan jum'aa da'wa. Arabuma nama qara'anii nama biraa deemuumi. Akkasii yaa ergaa Rabbi, gorsi kee nu ajaa'ibsiise, wallee du'uuf deemta nu fakkaatte, mee maal nuu dhaamtaa ja'aniini faqaal uusiikum bitaqwallaahi wassami waxxaa'a wa in ta'ammara alaykum abdun habashiyyuni ja'aniin. Mee maal nuu dhaamta? Aboo duniyaa akkaan dalagadhaa hin jenne. Mee maal nuu dhaamta? Qabyaalaa gosummaa jabeessaa hin jenne. Mee maal nuu dhaamta? Uusiikum bitaqwallaah soduma Rabbiitiin isinii dhaama je jechu. Ajaa'ib la. Waa takka ilmaan keessan quba qabaadha. Haaskaa keessan quba qabaadha. Gosummaa teessan jabeessa. Ehee akkana taha. Bobbahaa guyyaan gala. Guyyaan hin galinaa dalagarra oola. Waan akkanaa takka hin jennee bar. Uusiikum bitaqwallaahi wassami waxxaa'aa ja'an. Sodaa Rabbiitiin isinii dhaama. Sodaa Rabbiitiin isinii dhaama. Daanyoota keessan, gurguddaa keessan, daanyoota keessan qaalii godhuudhaan isinii dhaamaa ja'an. Uusiikum bitaqwallaah, taqwaa Rabbii. Edoo sodaa Rabbii qabaanne, edoo sodaan Rabbii dhugatti jiraatte, Hattuun hin jirtuu bar. Sharmuunni hin jiruu bar. Farshoo dhuguun hin jirtuu bar. Nama hamachuun hin jirtuu bar. Nama walit diruun hin jirtuu bar. Maali ree? Taqwaa Rabbiitiitu hin jirree jechu. Uusiikum bitaqwallaahii sodaa Rabbii, bimtisaali awaamirihi wajtinaabi manhiyyaatihi jechu. Taqwaa Rabbii jechuun bakka Rabbiin irraa isin hin dhabin je'ee arkamu'u bar. Bakka irraa hin arkaminaa je'ee arkamuu dhabuudhaa bar. Uusiikum bitaqwallaahi sodaa Rabbiitiin isinii dhaama. Sodaan Rabbii immoo ganamaan masjida dhufuu ba'aa bar. Ogga dhufte sunnaa ta'e masjidaa sagaduu fa'a bar. Qur'aana fudhattee qur'aana qara'uu fa'a bar. Namni har'a jiru boru hin jiru bar. Waanuma har'a dalayde oomishattaa bar. Qalbii godhi naman eegini anuma eegi laal. Uusiikum bitaqwallaah. Soduma Rabbiitin isinii dhaama. Sodaa Rabbii jechuun gabbahuu sodaatu'umi. Sodaa Rabbii jechuun Rabbi qalbii keessaa qabaatu. Haaraam dalaguniin qixaaxamaa beeku. Haalaal dalaguttiin sawaabeeyfamaa beeku malee laal. Sodaa Rabbii jechuun shirkii firraa dhiisu'u bar. Rabbi cinaa waa yaammatuu dhiisu'u bar. Yoo waa arrabaan jechu baattees qalbii keessa sin jiraatin. Waatu waa namaa godhaa, waatu na beekaa. Amma nama ulamaa yoo arke akkuma waan garaa isaa keessa beekuu yaaduu jira. Waa takka hin jiranii bar. Qaamuma gubbaa arka malee waa takka hin arku. Namnummaan fedhe. Amma namni naannoo Guduruu laalu, Jilboo dirachuu laalu, marhaban. Yoo Dajjaal aakhiru zamaan Dajjaal je'anii jira. Amma maleekaa baara keessatti hidhee jira. Inni asliin isaa faranjii Yahuudaa irraayi. Ganaa aakhiru zamaan ni baha. Rabbal aalamiinaan biyyaan jallisuu fedha. Samiin roobi ja'a dachiin magarsi ja'a. Ni roobdi dachiin ni magarsitii bar itti facaafatan. Nama ajjeesee miila lamaan addaa baqaysee darbee walakkaa miilaan achi dabree ka'i amma ja'aani fayaquumu mutahallilan laal. Akkuma hoggaa duree ifaa ka'a bar. Ammoo Rabbi ka kaasuu beekhi. Rooba ka roobsu Rabbii beekhi. Dachii kan magarsiisu Rabbii beekhi. Zaahira kanaan ammoo nama isa amanuu fi kaaniin laalaaf deema Rabbichiinuu nama hin hafinii. Namni sun laal amma namni guduruun deemtu, jilboon deemtu, maraataan deemu wahumaa keessa jira ooliyaa Rabbiiti ji'u maraataan. Sun ammoo Rabbummaa isaa ka itti amanuu numa hin shakkinee bar. Tanaafuu kitaaba irraa waan je'an. Wanni Rabbiin gurra kana uumeef, surrii harma keessatti uumeef, qalbii qoma wanni uumeef akka waa beeytan, akka waa barattan, akka amantii dhugaa bartan, akka waan amantii hin ta'in firraa eeydan jechuudhaa bar. Haashaa lillaah. Akkasit duuba uusiikum bitaqwallaah aboo sodaa Rabbiitiin isinii dhaamaya. Sodaa Rabbiitiin isinii dhaama jechuun salaataan isinii dhaama, jammaadhaan isinii dhaama, nama hamachuu dhabuun isinii dhaama, nama walit diruu dhabuun isinii dhaama, hanna dhabaan isinii dhaama, sharmuuxa godhuu dhabuun isinii dhaama, farshoo dhuguu dhabuun isinii dhaama jechuudha. Wassami waxxaa'a liwullaatil umuuri idhaa kaanuu yaquuduunakum bikitaabillaahi azza wa jalla. Daanyaa keeysan dhagayuudhaan isinii dhaama. Marabbaa jattanii jala deemuun isinii dhaama. Idhaa kaana yaquudukum bikitaabillaahi azza wa jalla. Qur'aanaan hogguu isin jala deeme, daanyaan inni baanu ka Qur'aanaan nama dura deemuu bar, idhaa kaana yaquudukum bikitaabillaahi azza wa jalla, diiniin isin dura ka deemu jechu. Wassami waxxaa'aa liwullaatil umuur, daanyoota keeysan, duree keeysan, Marabbaa jattanii jala deemuun isinii dhaama. Wa fii riwaayati Abii Daawuuda Izaa kaana yaquudukum bikitaabillaahi azza wa jalla. Qur'aanaan hogguu isin babbaase, Qur'aanaan hogguu isin galche, Qur'aanaan hogguu isinii taliyye, yogguu sun qaalii isaa godha'a. Qaalii Rabbi godhuunii fi qaalii nama Qur'aanaa hadiisaan isin dura deemu jala deemuu tokkuma teela. Hayyee wassami waxxaa'a wa in ta'ammara alaykum abdun je'e. Namni fuulan bareenne Sunilleen haa imaama keessan tahu, ba'da maa qaadakum bikitaabillaah, eega qur'aanuma isinii himu, eega hadiisuma isinii himu, eega qur'aanumaa hadiisaan daanyaa tahe, firraa jala yaa'a'aa, isa jala yaa'uun qaalii tiyya godhuudhaa ja'a bar Rabbiin. Alla waa ajaa'ibaa. Wassami waxxaa'a liwullaati lumuuri wa in ta'ammara alaykum abdun habashi fa innahu man ya'ish minkum fasayaraa ikhtilaafan kathiiraa jedhe. Ammoo namni Rabbiin umrii kanneef, ee waa xiqqoo afateef, ganaa wal dhaba ajaa'ibaa arka. Qadrii bakka 73 fa. Ganaa aakhiru zamaan namni dantaa dhaba. Bakka 73 fa'a taha. Kan heera jala goruu jira. Ka aadaa jala goruu jira. Ka gosummaa jala goruu jira. Kan hamuma kana jala goruu jira. Namuu waanuma fedhe diinsaa godhata jaa. Fa-innahu man ya'ish minkum fasayaraa ikhtilaafan kathiiraa. Wal dhaba hoddu akka jee laal ummanni yahuudaa ja'amu bakka 71, ummanni nasaaraa beejaawii ja'amu bakka 72 bahan, ummanni kiyya huni ganaa bakka 73 tahan, kulluhaa finnaar hundinuu ibidda gala, illaa firqaa waahida takka malee. Qalbii godhi, eenyu yaa ergaa Rabbi? Takkittiin warra jannataa sun? Eenyuma je'aniin jechu. Faqaala Rasuuliin akka je'e, Alladhiina kaanuu alaa maa kuntu ana wa asahaabii al'aana alayhi je'e jechu. Warra qabateetti dalagate waani arra naafii sahaabaan kiyya irra jirru. Warra sun qabateetu firqaa nagayaa sani laal. 71, 72, 73nuu ibidda galuu jiraatan. Illaa firqaa waahidaa takka malee. Takkittiin eenyu yaa ergaa Rabbii? Alladhiina kaanuu alaa maa kuntu ana wa asahaabii al'aana alayhi jedhe. Warra naa fi sahaabaan kiyya ar'arra jirru qabate suni warra jannataati. Wanni nabi Muhammadii fi sahaabaan gaafa jiran irra jiraatan maali ree? Shirkiidha, gosumma'a, qabyaalumma'a, shirkiidha, nama walit diru'u, salaata dhiisu'u, waa hanna, moo sagalgaalumma'a, farshoo dhugu'u. Kanaami jechu laal. Warra waani naa fi sahaabaan kiyya ar'a irra jirru qabate warra jannataati. Wani nabii fi sahaabaan irra jiran maali boo hin shaaghalamin? Alkitaabu walhadiisu wajtinaabul muharramaati wa fi'lul halaali, halaal dalaganii, haraam irraa fagaatanii, shirkii irraa fagaatanii, toohida qabachuudha qaban. Warra shirkii irraa fagaatee toohida qabatee nu jala deeme santu jannata gala jechu. Warra jannata galu Rabbi nu haa godhu. Akkasit duuba alladhiina kaanuu alaa maa kuntu ana wa ashaabii alayhi alyawma alayhi. Fa-innahu man ya'ish minkum ja'a. Namni isin irraa jiraate, fasayaraa ikhtilaafan kathiiraa, wal dhaba hodduudha arkuu jiraata. Gaafa sun fa'alaykum bisunnatii wa sunnati al-khulafaa'i ar-raashidiina al-mahdiyyiin jira. Namni isin irraa Rabbiin waa afateef wal dhaba arkuudhaa jiraata. Karaa kiyyaa karaa sahaabaa kiyyaa qabadha'a. Fa'alaykum bisunnatii wa sunnati al-khulafaa'i ar-raashidiin al-mahdiyyiin adduu alayhaa bin-nawaajid jechu. Isin irraa namni jiraate waan ajaa'ibaa arkuu jiraata. Maal faadha arka? Waan shari'aan gaxxamne. Amma namarraa nama aadaa diinirra jabeessuu jira. Yokkana jette inuma gurraan kan hin dhageenye, gurraan kan gurraan hin fuunee jira kan hin dhaggeeffate. Ee fasayaraa ikhtilaafan kasiiran fa'alaykum bisunnati ja karaan kiyya qabadha ka amma duniyatti nabiirraahuu haftee jirtu, karaa isaa qabattee hin jirre, karaa isaarraa haftee ka jirtu guyyaa aakhiraatiin dhaqqabee ani jam'aa isaati ummata isaatiin ja'aan hin taatu abadan. Fa'alaykum bisunnatii ee alzimuu anfusakum bisunnatii jechuu bar. Karaa kiyya lubbuu keessan qabsiisa. Karaa khaliifoowwan kiyyaa qabsiisa. Khusuusan Abaa Bakrii fi wa Umar faa ja'a bar. Aboo eenyu jala deemna? Abii Bakri fakkaanna, Umariis ni fakkaanna, Usmaaniis ni fakkaanna, Aliyyiis ni fakkaanna, akkuma isaanii bobbaana, akkuma isaanii galla, akkuma isaanii masjida irraa arkamna, akkasumatti askaa horra, akkasuma ilmaan guddifanna, akkasiini jannata kajeella jechuu bar. فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذية وهذه كناية عن شدة الاعتناء بها لا. Ajaa'ib! Sagaleen dhagayaa bar. Sagalee keessaahuu dhalaatiin dhagayaa bar. Tun tanattu manattuu abaarsa fuutee bar. Suniin masjida naa dhufa kaa waa arkee ani. Abaarsuma ida'atti kaa. Mee yoo mana teeyse maal taati khuxbaa keessa kanaa haasoytu. Yoo siitii dhiiruma kanaafiin haasawaaf teeysii bar waa arkee ani. فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Aboo karaa kiyyaa karaa sahaabaa qabadha. Alduu aleehaa binnawaajiz qarrin foon ciniinaa jechuun shidda kinaaya an shiddatil itinaa'i biha karaa islaaminaa kana jabaadha karaa islaaminaa kana jabeeyfadha akka wanni.